Gaafiin qaba. Gaafiin tiyyas waa'ee walqunnamtii saalarraahi. Ee, walqunnamtii saalaa tana, sheekha, namaan irra wal mormine si haadha mana ofii tanaa wajjiin yeroo rafanii silaa jaartiin iddoo teeysanii jechaa jiran. Yoo iddoo teessan akkuma jedhanitti, silaa akkaataa itti hojii rafan tun akkaataa qabdi malee, silaa akka hundi takka hojii rafne waa tokko tokko adda nuu baasaa jirtanii. Rabbi fayyaa isin haa kennu. Haadha mana ofii tanaa wajjii yeroo rafan, sheekha, gara afaanii kanatti fayyadamuunoo akkamitti ilaalamtii shari'atti? Ammoo lammaffaa hoo harma isii kana luuguun akkamin ilaalamti abbaan mana isii? Waan kana namaan irra wal mormine, silaa shari'aa adda baafachuun eeybiin qabdu. Waan kana sirritti mee adda nuu baasa. Maaliif waan akkanaa gaafatan illee egaa silaa namni jee naqee koo akka yoo jiraates, silaa shari'aa adda baafatuun qaanyii hin qabdu. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhugaadhaa, shari'aan qaanfiin qabdu, qaanfachuun hin jiru. Namni waan hin beeyne gaafachuun mirga isaati. Shari'atti illee yoo beeke sheektichi beeku deebisu, yoo hin beeyne hin beeku jechuu. Tokkoffaa, gartee walqunnamtii saalaa wayita godhan gabaabdutti afaaniin gartee jari lachuu afaaniin fayyadamuu ni dandeeya jettu. Harma isii yoo luuguu dandeeya lammaffaa. Dura Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nuun jee: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Jaartiin teeysan ooyiruu teeysanii, ooyiruu teeysan akka fedhanitti waliin rafa. Akka fedhanii waliin rafuun tun akkami? Hadiisa gartee obboleessa keenya amma gartee waan jedhu, walqunnamtiin saalaa tana gartee afaaniin fayyadamuun tun shari'aa keessa ni jirti. Gaafiin isaati. Ta walqunnamtii saalaa. Harma isii yoo luuguun ni jirti shari'atti. Duba shari'atti gartee shari'aan islaamaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala ubaabaa kiyyeette nin dhiisa. Dhiisuu dubbachuu moo barachuuf feetan? Idan duuba hin dhiisu, bikkaan itti dhiisu hin jirtu. Bikki itti dhiisan hin jirtu. Waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Jaartiin teeysan ooyiruu teeysanii, ooyiruu teeysan akka feetanii itti hoota. Ooyiruun tun maal itti feeti shari'aan? Maali ooyiruun tun? Yahudaan waan jettee, namni gartee dubartii fuula duraan hin ta'in gara duubaatiin wal qunnamtii saalaatti godhe, ilmi dhalatu ijji isaa shalaalaa jette Yahudaan. Namni ka gartee jaartii fuulachi deebisee gamasiin duubaa yoo katti idaamu taate. Bikki itti idaamu immoo bikkuma gartee qaama isii kasaalaa kafarjii, bikkuma ilmoon irraa baate. Shari'aa Islaamaatti bikka gartee ilmoon irraa baatuun odoo hin ta'in bikka biraatiin namni wal qunnamtii saalaa godhe hanga darajaa kafruuti. Dhorka. Namni halaal godhatee bikka gartee sagaraatiin wal qunnamtii godhe hanga gartee kafruu takka dhorka. Halaal ijee yoo katti idaamu taate kufri. خطر عظيم، ارتداء، murtaddii ta'uu ta'u. Idan duuba wayita Yahudaan akkana jettu, ilma shalaalaa dhalataa Yahudaan jennaan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata buuse. Yahudaan ni kijibdii jedhe Rasuulli salawwaatu Rabbi islaamu alayhi. نساؤكم حرث لكم, sigalee, نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Jaartiin teessan ooyiruu teessanii, ooyiruu teessan akka feetanii wajji gartee qunnamtii godhaa. Feetu dhaabbataan, feetu ciisiinsa fuula duraan, feetu duduubaan, walaakin jee Rasuulli salawwaatu Rabbi islaamu alayhi, akka feetanii wajji rafaa, ka Quraanni jedhutti akka feetanii wajji rafaa, feetan dhaabbatatti, feetuun fuula duraan, feetu gara duubaan, walaakin bikka gartee ilmoon irraa baatuun ta'uu qabdi. فأتوا حرثكم أنى شئتم. Ooyiruu wanni jaamaa ooyiruu wayita gartee dachii tana jaartii dachii fakkeessan, biqila gartee dachii tana wayita facaaftee biqillee isaan ba'a, dachii keessaan ba'a. Dubartii wayita wal qunnamtii saalaa gootu bikki isiin ilmoon irraa baatuun bikkuma gartee qaama isii farjiisiiti, qaama isii kasaalaati. Idan duuba gartee faatu harsakum annaa shiitumiin kayfa shiitum, akka gartee intaloo gartee ansaaraa takka gurbaan muhaajiraa fuudhe. Intala ansaaraa gurbaan muhaajiraa fuudhe zamana gartee rasuulaati. Riwaayaa Abu Daawud, hadiis sayyaa. Fuunaani wayita fuudhe gurbaan muhaajiraa kun dubartii biyya isaaniitti kitti beekan, dubartii wayita wajji rafan isiin jala taateeti firaasha. Alwaladu lilfiraash jette shari'aan. Dubartiin tun akka firaashaati. Isiin jala ciiftee inni gubbaarraan itti hidhaama. Muhaajirtoonni akkasi beekan. Warri ansaaraa wal cinaa ciisanii, jaartii fi jaarsinis wal cinaa ciisanii walii hidhaaman. Kana wayita inni gubbaarra ba'uu deemu narratti wal hin bahin jetteen. Diddi. Hogguu sangaa dubbiin jabaattee mahkamaa rasuula bira dhaqan. Salawaatu rabbi islaamu alayhi. Firdi beetii ergamaa rabbii bira dhaqan. Maal rakkoon teessan akkan akkan akkan. Onoo gartee na gubbatti wal hin bahin jetti. Wayita kana duuba gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi itti hime. Akka feetanitti wajji gartee qunnamtii godhuu ni dandeessan takka san. Gara gartee gaafii obboleessa keenyaatti haa deebinu. Amma eega gartee aayataas bahin. Aayanni eessa jette? Faatu harsakum annaa shiitumin wal qunnamtii saalaa bikka ilmoon irraa baatu farjiisiiti. Maaliin qaama isaa kasaalaatiin wal qunnamtii godhu? Fedhu gara duubaatiin, fedhu gara duubaan, fedhu dhaabbataan, fedhu ciisaa kara fedhetti. As deebii tareefu gurbaan gartee gaafii gurbaan gaafate. Afaaniin gartee wal qunnamtii saalaa afaaniin godhuu danda'ama. Ammaa inni gartee afaan isaatiin godhu, ammaa isiin gartee afaan isiitiin gartee kasaa godhu, hal haadaa yajuuz su'aal gaafii laa yajuuz. Laa yajuuz yoo gartee gariin gartee ulamaa'iin gariin warri gartee waan kana sirriitti ilaalin ni danda'ama jaanis laa yajuuz. Akkamitti laa yajuuz jettaa sheekha yoo jettu taate hin danda'amu. Akkitti hin danda'amne dura dursoo duraan dursee arrabni kun arraata gartee arraba zikrii rabbii godhu. Tokkoffaa arrabni kun zikrii rabbii godha. Afaan kun afaan gartee quraana rabbii itti qara'u. Afaan quraana rabbii itti qara'an bikka saniin gartee waan biraa godhuuniin mamnu'a takka. Talamadaa namni gariin qaanfattanii duutan. Namni gariin qaanfatee du'e. Talamadaa jechuun. Qaamni gartee saalaa kasaatee kasiitee bikka san arruxuuba wanni gartee isii keessaa ba'u ka isarraa ba'u ka najisaa jira ka xaharaa jira. Idan bikka san waan akkasii godhuun haadaa dalagaa gartee faranjiiti. وليس من آمال المسلمين دلقا أمة مسلمات مت. ولما كتاب الراخيس مستقلا كتاب أدت خبت رسالة الراخيس جر دبين تندن ديم تمودن ديم تو ندور الراخاين وان نتم غافنو نمني كون سؤال كان لي ما غافت يعني نما خمچون برباجس شيخني وان كان كمي ديبسان وان غرتيون يعني مت. وان علماء اسلاما كتاب الرالفخيس كتاب بوتور الرالفخيس. إذن دوبا جباب دوتري تقبض قوتي سنين راتوينا سنسني برغوتي تلمدا جارسي هرم جارتي دا ويتغرتي وجرفو فدو تمتوا ويتغدو ولما يدور دبته ويتغرتي والقنمتي صلاة فديمو هرم يسيلوغو ققبچو اكبر غولن ده مرغسات. شيخ محمد ناصر الدين الباني غافتن jaarsi gartee harma albaanii jechuun alima guddaa Useymiin gaafatan. Jaarsi harma jaartii luuguu ni danda'a. Inni danda'a wanni dhorku hin jiru. Wanni dhorku hin jiru akkasii bira kutee aanan san yoo dhuyde hoo ilma sii taata. Yoo harma san luuyde aanan. Hin jiru inni akkasiiti akkasii jazaakallah khayr jazaa gaafitti aan dabar. Aanan ijoollee duraan fixinaa garuu. Warra shantaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa hin ta'in nagaa jirtanii sheekota dhiifama gaafii lama qaba. Gaafiin kiyyallee gaafiin dura ilma zinaan dhalate tokko yoo haadha wayii abbaa tokko baga rabbi baga nagaa sii godhaniin yoo kana gaafiin namticha yoo akka jedhanii rabbiin biratti wayii nama gaafachiifti ka jedhu. Gaafii lammataa namni tokko mucaan tokko intala hoo kiristaanaa tana fuudhe islaama yoo godhate eega booda immoo islaama irraa gara kiristaanaa yoo ishiin deebite nikeen isaa kun hin jiramoo hin jiru yoo isiin achi deebite ammallee walumaan jira ilmi isiin dhaltu kun yoo ilma zinaa jedhama moo ka halaalati jedhamti. Barakallahu fiikum deebii tana isin eeggadha. Gaafiin obboleessa keenyaa gaafii lama gaafiin takka ilma gartee zinaan dhalate wayita haati deessu baga rabbi nagayaan siikee yoo jenne dilii ni qabdi tayyattu. Ta lamada waan jee dubartii gartee gurbaan muslimaa tokko dubartii takka dubartii kiristaanaa takka islaameessee yoo fuudhe deebitee yoo isiin kafartee akkami ilmoon achirraa argamtu zinaa jaamti tayyattu. Duraan dursee ilmoo gartee zinaadhaan dhalattu ta gartee haati deessu zinaa ta'uu yoo beeyte baga nagayaan siikee sana irratti hin gargaaran waa takka wanni akkasii hin jiru ni gorsan yookaan dheeyitee gaafattee nagayaan rabbi eeguu gaafattee gorsu ka waan kanatti hin deebine. Akkasii kanaafuu irratti hin gargaaran nama gartee badii dalaguu ni gorsanii sansanii taan immoo ta gartee dubartii namni muslimaa tokko dhiirri muslimaa dubartii kiristaanaa islaameessee odoo hojii jiruu yoo isiin ka gartee kafartu taate achi yoo katti fuftu taate khalaas wanni hojii qaban takka hin jirtu ilmoon sanoo ilmoon gartee san dura yoo argatte tasaati. Eega kafartee yoo gartee eega gartee odoo garaa qabdu yoo kafartee ilmoon tamasaati. Tamasaati. Allahu alam. Warahmatullahi wabarakatuh sheeka gaafiin qaba gaafiin biyya akkana jedha musaafirummaan kun haddii qaba haddii musaafirummaan qabu malee itti aansee immoo amma nuti warri biyya arabaa jirru kun warri biyya arabaa jirru kun biyya alaa jirru kun jechuun musaafira jedhamna moo hin jedhamnu namni biyya.